biyya saniiti. Biyya jijjiiraman qabne. Ilmi hiyyeessaa dhiiga isaa inji isaa lafee isaa hin cabsaa gara ittiin badhaadha. Kanaaf dhiifama naa godhaa gara biraatitti ta'uu dubbatinaa waan na kolfisiise waggoota olmas ta'ittiin gaga 2019 hojiilee hojjennu paaplikii namatti himnee hin beeku. Ho'isaan hojjetu waan hojjetu dokumentii waan goonuuf waan dokumentii godhu kana mootummaan asisineeti nama godhaa. Yeroo jalqabaatiif yeroo miidiyaa irra dhufee 2020 dokumentii gochuun yakkoota biyya keessatti dalagaman bakka mootummaa kanallee itingi kitaaba paablishii godhee OMN irratti intervii godheera kitaaba peejii 500 qabu lammiilee qulqulluu ka mootummaan ajjeefaman kanneen dokumentii nama godhe wanni na kolfisiise maal akka ta'e beeytanii yeroo ani waan kana Oromoo hojjedhutti Oromoon baay'een mannaan jedhaa turte basaasa mootummaatii basaasa mootummaa Itoophiyaati jedhan. Ambasaasummaa immoo mootummaa Itoophiyaati illee hojjedheen beeku hojjechuu illee fi hin yaadu. Tarii immoo East Afrikaa kana keessatti mootummaa gamana jiru hojiin hojjedhu hin jira. Sunillee hojii hawaasa keenya gargaaru hojii biyya keenya gargaaru. So galatooma zanni onatti baddanillee afoo ilaalillee. Achuma dhaabbadhu gaaffii tokko asii gaaffii si qabna namni gaaffii si gaafatu ni jira jeetii yaada. Akka nama namni internaashinaal keessa hojjettu irratti lammiin keenya tuni amma akka mana hidhaa osoo hin taane dhumaa jiran nama du'aa jiru. Amma anaafati akkoo waliin haasa'u jiru namni du'ee jira. Lubbuu dhibee adda addaa nama 450 ka dhibee TVtiin dhiiga haqqisaa jiru jira. Waan adda addaati jira akkasuma jira ka dhiiga qabu jira. Uummanni kun yaala harkachan jiru achi keessatti guyyatti namni dabraa jira. Kaleessa miciyyoon kunoo laayivii gurbaa qeeroo Oromoo Jaansan irra dhuftee dheengadda viidiyoo waraabne ture. Lammata garuu carraan arganne emotional taatee waan dubbatteef mucayyoo dheengadda dubbatte san kunoo waaniin harma luusisuu dhabeetiin jira jettee ifajjeessee jirti. Reefkiin baanii lamma lakkoofsa isaa hojii siimuu dandeenya. Kunoo qeeroon dhufe qeeroo kunooti. Reefka baasuudhaaf 7 takka fudhataa jira. Abbootiin amantaa hayyoonni Oromoo Itoophiyaa ni dhaggeeffatan hundanuma argamu. Maaliif isin gama keessaniidhaan hiriira akka addunyaatti uummata akkanaaf hin qopheessin? Hiriirri kun imbaasii Itoophiyaa irratti maan baani? Maaliif nuuf hin mijeessine haala? Wanni amma nuti qabnu takkichaan kana. Sharaa jaarranne imbaasii Itoophiyaa duratti hanqa lammiin keenya biyyatti galtu dhiibbaa maan goone. Kanarratti mee maal jetta? Dubbiin tugaa dubbii afachuu ta'uu miti. Yeroo kannuu ta'uu miti. Yoo xiqqaate namni 2000 wantarraa jalqabee amata 5ffaadha. Warra amata 4 achi jiru jira hidhaa keessa. Amma namni irra guddaan kan dubbatu Jiddaa qofa 100 ol jira. Magaalaa tokko qofa keessa. Waa daddawaa siriidhaa. Kamis misheetii. Mana hidhaa Nadiimii jira shamarran qofaa Riyaad keessaa. Dhugaa keetti soba maal jedhee imimmaan buustu kuni yoo kooppiin ishee ergoota maal ta'a garuu. Akkuma isin nuun jettan gowwoomnee miti yookiin gowwaa taane yookiin immoo nama fooloo nu godhu dhabnee miti. Tiktookiidhaan tiktookii gadi baatee kan galattee viidiyoo hojjette fooloo 15,020 arganna guyyaatti. Yoo kooppiin gootan haasaa laaquu dhiistanii kooppiin gootan rakkoo maalii qaba? Otoon geema taphataa jiraadhe amma nama dhibba sagalee nuu ta'a. Warri Dubaay jirtanu dhimmi kun isin ilaallatu amma namni 465 kun I am sure ijoollee Saudi Arabiyaa tekkeeru. Warri biyya biraa hoo muraasa ijoollee muraasa jechuudha. Sheer godhaa hunda namaatti nama isin jala jiru hundatti sheer godhaa kun geemaa miti. Rabbii sodaadhaa. Amma information tokko siifin kanna fakkeenyaaf Riyaad keessa Shumeesii jira, Karjii jira, Haayirii jira, kashamarranii Nadiimii jira, Khakhaara daangaa Yamanii Jiwaldaar keessu, Khaka Waasirii jira, Kamis Misheetii jira, ammallee Dammaamii baadiyyaa keessa Tabuuk ati mana 30 hidhama 30 ol beekamu jira. Sanbira dabree magaazana
nama dhuunfaa irraa kireeffamee itti tajaajila amma namni hundaa'uun kan sooshaal miidiyaa irratti mul'ate kanuma jiddaatii fi kanuma riyaati warri kaan carraa kanaa'uun harkanne kubzii takka biddeena takka nama sadiidhaan warra nyaachuu jiru jira mana hidhaa karaa keessaa fuutaan gatti dhiyaatu 500 tilmaamama uummanni san jechuudha haa lakkoofsa keessan seenin hawaasni quban qabna jechuudha qaama 200 fi 300 jennu hawaasni quba qabu kan kanaasoo kanarraa kaanee maaliif hiriira adda addaa karaa akshinaa nuuf hin oofne kana nuu qopheessuu ni dandeessaniis warri Amnesty International koodi amma fakkeenyaaf Filistiimiidhaaf guyyatti hiriirri bahama biyya adda addaadhaaf guyyatti hiriirri bahama dhumaatiin Filistiim irraa addaa miti wanta kana keessatti jechuudha kanaamee maalirra jettamee kanarratti maal nu jettamee akkamitti hiriira nu qopheessuu irratti akkamii maal yaaddan Munir beetu galatoomii Amnesty International yoo jennu dhaabbanni kun dhaabbata guddaadha. Dhaabbata kanaaf hojjechuu callaa utuu hin ta'in miseensa dhaabbata kanaati yani walumatti waggaa 8 miseensa dipaartimentii qabu. Dipaartimentiin an jiru dipaartimentii gara Itoophiyaa ta'ee immoo waan inni irratti hojjedhu dhiibbaa mirga dhala namaa irratti dokumentii godhuu namoota intarviif dhufan qindeessuu waan san irratti hojjedhu. Saudi Arabia irratti hojjetu nama biraattu jira nama dubartii takka yoo rabbi jedhee mandee dubbisee waan silaa godhamuu qabu hin goona. I'm sure I'm ready to do something. Waan silaa goonu akka dhaabbataatti illee waan goonu isinii wajji mari'adhaa gara keessatiin gamana ta'ini gara hawaasatti waan silaa godhuu qabnutu jira. Waan baay'ee muhimuu ta'e tokko yeroo tokko kaampeenii yoo gootu kaampeenii karaa lamaan goota. Kaampeenii tokko kaampeenii nama hubachiisuuti. Rakkoo kana namni baay'een hin beeka addunyaan hin beekti. Rakkoo addunyaan beektu sanii maal goota dhiibbaa nama kan keerratti dhiibbaa goota. Nama kan keerratti dhiibbaa goota osoo hin jiru namni dhiibbaa irratti godhuu qabnu biyya teenya Itoophiyaa irratti. Kana irratti godhuuf immoo dhiibbaa godhuu deemnu sanii keessa waliin mari'annee irratti walii gallee waan sanii gara hawaasatti gabbaafna. Okay, bilbila keessaan naaf erga. Bilbila keessaan naaf erga. Ayyee gaaffii kiyya pireesii kiyya maaliif yeroo mana hidhaa keessa nama meeqa sagaraa meeqa qaban jettu bakka sanitti koo dallane dhiifama afoon alillahi. Wanni akkasiin jechuu barbaadeef maali ani Saawudii mana hidhaa sanillee dhaqee argee jira. Waan adda addaa akka malee taafi. Ispeeshaalii yoo amma ijoolleen teenetama iqaamaa qabduyyuu ta paaspoora Itoophiyaa qabu akka malee tuffataman. Yoo waan kana keessa dalagdu taate ni beekta jedhee yaada. Hagam immoo seensatiividha. Maqaa ofii eeggatuudhaan warri Saawudii kun haalaan seensatiividha. Miidiyaa irratti restriction akka ta'an ni beekta. Wanna hedduu ifa akkanatti baasanii waan dalagamu garsiisanii addunyaan akka beeku barbaadanii. Kanaafuu wanni nuti yaadni kenna akkamii information dhugaa jiru mana hidhaa akkama Muniir maqaa isii dhagaa jiru kana. Ijoollee kun bilbilaan mubeen argataa jira. Yeroo badeessan heeraan wajjin haasawaa akka jiru waan beekuuf saniif xiqqoositti dallani. Maaliif yoo mana hidhaa hagam akka jiran yoo beekne information ijoolleen fakkeenyaaf Amnestiin 2002 booda listii qabu hagam akka ta'e. Kan 2002 irratti dhaabata yoo laalu bakka hedduu laalee hojii godhu argatu hin dandeenye 2002 irratti dhaabate 2021 2022 waan riippoortii isa qofattu jira online irratti. Ka 2023 hagam akka ta'e hin beekamu. Kanaafuu nuti wanni godhuu dandeenyu yoo organization guddaan akkana aksasii gahaa qabaateetiniin platform isaa irratti yoo gadi dhiisin nuti immoo tilmaamaan ijoollee wajjin wal quba qabna tilmaamaan waan jiran kahanii wanni guddaan gurra warra nu gargaaruu danda'u geessu. Gurra warra nu gargaaru yoo geessine san booda isaan illee jala deemanii waan kan investigate godhanii hagamtu hidhamee hagamtu jira waan sana osoo godhanii sagalee taaneetiniin hatantamaan ijoolleen tun haala ittiin furmaata ittiin argattu waan barbaadaa jirruu fi heeraan illee nama waa'ee petitionaa beeku already dalagaa jirti hin gargaara yaada adda addaatiin hin gargaara akka jettu taate isilleen mubeen karaa itti qunnamsiise yaada jabaa isaa
more like detail isa haala nama bitu godhaniitiin katabdanii waan san ijoollee hedduu jira TikTok irratti illee Facebook irratti illee nama maraa torbaan lama haa ta'u campaign gooneetiin namni marti akka mallatteessu sabaaf sablammii Itoophiyaa guutuun haga dandeenyu akka mallatteessanii wanni kun gurra namaa akka gahu yoo akka goonu taate investigationiidhaaf salphaadha. Isaan investigating godhanii amma namni ati jette nama tokkotti achi jira dubartii takka jira jette manni hidhaa bakka hedduu waan kana reportii kana qabaachuu dhabuu dandeetti. Garuu yoo pressure waan akkanaati petition ka goonu taane what is going on ka jedhu questioning adda addaa isirratti illee ka'uu danda'a. Isilleen information kennitu jira haala saniin ijoollee tanaaf sagalee qofa mootummaan akkaataa macheettutti mootummaan maallaqa fudhatee jira. Ijoolleen tun gargaaramaan jirtu waa'ee Saawudii nuti gaafachuu hin dandeenyu. Kanaafuu wanni godhuu dandeenyu waan nu harka jiru tuulii nu harka jirutti fayyadamnee ijoollee tanaaf dhageettiin akka argamu godhuudha. Kanaafuu haala saniif sitti dallanne malee atillee obboleessa kenna waan hamaaf waan baafteetiin hin dubbattu waan beekturra haala sii galeetirraa dubbatta numartu haala nu galeetirraa dubbanna afoonaa lillahi gama saniin tokko taaneetiin maaliif information dhugaa jirtu waan qabnu qabanne gara fuulduraa baaneetiin akka nama mara gurra akka bu'aa goonu dhiibbaa haa geessinu jechuufi galatoomii mee haala kamiin ta'uu danda'a ka jedhu xiqqashoo yoo nutti himte jedheetiin obboleessi. Ulfaadha wayyooma namni nama ofittu walitti aara dhugaa yoo walitti hime tarii hamba yoo ta'e hamba jettanii akkuma nama yoo cinqu beekta teknoolojii kun tolte qubumarra keettee ofirraa baafta. Anillee hamba yoo ta'e isinitti deebi'ee wanni isin haasofsiisuuf hin jiru. Ijoolleen achi jirtu tun irra caalan isii foon kenna nutti dhagama. Waan tokko waan mari'anne kan isinitti hima waan dhoysinu hin jiru. Waan tokko ani nama waan kana keessa ture gonni abbaa keessa ture ifaadhaa jedhama. Waan tokko daariktii dhaabattee dhiibta. Waan tokko immoo maal goota maal fayyadamta. Abbootii teennatu dadhabduu ta'e malee warra biyya bulchina jedhutu dadhabaa ta'e malee kabajamnee bulla ture sila Suudiitti nu. Mataa ol qabannee bulla ture sila. Maaliif jennaan seenaa bareeda qabna kaleessa Suudii wajjin. Seenaa waggaa dheeraa, seenaa asaabotaa. Itoophiyaan biyya jalqaba asaaboonni itti baqatanii koolugaltummaa itti argatan. Kampeena godhuu fi waan pozitiivii irraa jalqabda. Waan pozitiivii rileeshinii kalee ture. Haala biyyi keenya keessa jiru. Waan garii pozitiivii qabatta. Hin beeytan biyya Arabaa keessa warri turtanii warri kun yeroo tokko maal barbaadan? Gurra barbaadan. Gurra itti goote faayidaa nama keetii barbaadda. Kun ammoo waan daariktii achi dhiiban utuu hin ta'in nu warra callaa golayyan xiyyaa waan ani isin himu ilmaan kana callaa galchinee waan kana dhiifnaa utuu hin ta'in mootummaan Itoophiyaa furmaata waaraa akka fidu dhiibbaa godhuudha. Hawaasni keenyallee obboleeyyan teennallee obboleeyyan gorfamtu ta'uu qabdi. Namni kam ol ka'ee callisee biyyarraa bahu ta'uu qabu. Waan cufa itti qophaa'ee biyyarraa bahuu qaba. Biyya namaa beekuu qaba. Afaan namaa beekuu qaba. Nama meeqatu gammoojjii tana keessatti hafuutu jiraara. Kanaaf I think Minnesota kanallee nama dubbifneerraa warra garaagaraa dubbifneerraa lafatti gabbuufnee waan kana jarjaruu utuu hin ta'in petitionii jettan kanallee karaa pozitiiviin karaa namni isin kana agartanii seenaa ibsita dura. Seenaa ibsitee namni keenya rakkoo hojjetu akka biyyarraa bahe nama yakka akka hin ta'in hojiin biyya keessa kan jirre populationiin keenya nama miliyoona 1.25 akka ta'e kanaaf namni hojii barbaada akka dhufu. Hojii barbaadas dhufee immoo biyyi isaanii dokumentii malee akka seenu. Opportunity jabaa qabna amma odoo Ramadaan hin seenne pozitiivili keessattuu sila odoo majlis laalan nama rifatu ta'ee rifatanii jedhanii uummata keenya kana guutuu dhiifamni godhamee fi Ramadaana kana dura sila akka biyyatti galu godhuu danda'an. Wanni namaa wajji wanni barbaachisu maaliin diyaaloogii barbaachisa. Konfrontiin hin barbaachisu. Konfrontiin wanni barbaachifnee maaliin har'a waan barbaanne sooshaal miidiyaa irratti ol baanee fakkeenyaaf amma dhaabbanni isin jedhu kun aksasii saatalaayitii qaba. Dhugaa isinii maali? Wanni baay'een tanaan dura hojjetamanii aksasiin akkuma obboleessi keenya jedhe aksasii waan hin jirree fi saatalaayitii fayyadaman manoota hidhaa kanneen beekuuf jechuudha. Namni aksasii hin qabu. Warra kanallee bilaakmeelii godhuu utuu hin ta'in namni keenya nama miliyoona lakkaa'amutu achi keessatti hojjetatutu jira. Riskii achirraa qaba. Biyya riskii irraa qabanii
ittillee odoo bu'uu odoo hin ta'in pozitiivlii approachii godhanii namni keenya karaa akkati kun gara biyyaa akka galu. Garuu fuulduraatiifuu rileeshiniin jabaan uumamee akka biyyaatitti namni keenya karaa seera qabeessan karaa hojjetu uumamuu qabu. Kana gara biraatiin ayitiin yaada telefoona kiyyallee isin ergaa yaada telefoona wal jijjiirraa waan silaa hojjetamu as gubbattu odoo